Sagalee nama dubbise kanan irra deebi'ee dubbisaa tokko. Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 16 amma 20 akkasidha. Bartoonni 11 immoo Galiilaa keessaa gara gaara itti Yesuus wala argina isaaniin jedhee hin naqani. Yeroo isa arganii hin sagadaniif kaan garuu hin mamani. Yesuus immoo gara isaaniitti dhiyaatee gooftummaan hundinuu waaqa irratti lafa irratti anaaf kennameera. Egaa dhaqaa maqaa abbaatiif ilmaatti kan hafuura qulqulluuttis isaan cuubuudhaan saba hundumaa bartoota koo godhaa. Waan ani isin abboome hundumaa eeguu isaan barsiisaa. Kunoo ani immoo hamma dhuma baraatti guyyaa hundumaa isin wajjinan jiraa isaaniin jedhe. Ameen. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Gooftaan Yesuus Kiristoos sagalee kana bartootatti dubbata. Bartootatti gaafa dubbatu Yesuus Kiristoos dursa yeroo lafa kanarra deddeebi'ee barsiisaa ture. Yeroo bartoota wajjin ba'ee namoota bifa adda addaatiin gargaaraa ture. Dhukkubsatoota yeroo fayyisaa ture. Jaamaa yeroo banaa ture. Hidhaa gurguddaa yeroo hiikaa ture. Lamxii warra ta'an yeroo qulleessaa ture. Gooftummaan isaa kun akka inni dubbatamu hin barbaadu ture Yesuus. Gooftummaa isaa kanaaf namni iddoo addaan ba'e iddoo guddaa beeksisanii akka isaaf laatanii hin fedhu ture Yesuus. Gooftummaa isaatiin hojii hojjeta. Garuu gooftummaa isaa kan akka inni baay'ee mirkanaa'ee baay'ee Yesuus Kiristoos gooftummaa isaa kanaan populaarii ta'uu yookaan beekamtii argachuu hin barbaadu ture Yesuus Kiristoos. Gooftaa gad of deebisee hojjetu ture. Gooftaa gad of qabee bifa garbaa uffatee nama fakkaatee gadi jedhee cal jedhee hojii abbaasaa yookaan ergama abbaansaa ergee nama hojjetu ture. Du'aa yookiin dhimma Yesuus miti. Ulfina abbaadhaaf laadhoo deema bira darba. Hidhamaa yeroo hiikamu dhimma Yesuus miti. Galata abbaadhaaf laadhu qulqullaa'uu keef dhaqi lubootatti of agarsiisi. Abbaaf immoo galata laadhuu jedhee darba. Wanta hundumaa ulfina isaatti fidee hin hirkisu ture Yesuus. Attam gooftaa gaariidha Yesuus kun. Mee Yesuus kun attam gooftaa gaariidha dhaami maaloo. Ulfina isaatti hin fidee hin hirkisu. Waan gurguddaan isaan ta'a, waan ciccimaatu isaan ta'a. Garuu ofii isaatti rifeeriin godhu Yesuus. Eeyyee anatu hiike, anatu godhe. Gooftaadhaani, mootiidhaani hin jedhu Yesuus. Ani moo waan jedhu hin qabu Yesuus. Gad of deebisee nama fakkaatee hojjeta. Kanaaf natti fakkaata namoota baay'een waa'een Yesuus kun hin galleef yeroo inni isaan gidduu deddeebi'u. Yesuus kana hubachuu dadhaban baay'een maqaa adda addaa laataniif bifa adda addaatiin ilaalu. Bifa adda addaatiin Yesuus kana hiiku. Yesuus obboleessa Simoon Phexros moo jedhu. Yesuus ilma Yoosef moo jedhu. Yesuus nama Galiilaa kana moo jedhu. Yesuus isa wajjiniin baanee gallu isa wajjin taphannu isa tarii isa nu gidduu oolee bulu kana miti jedhu. Akka namaatti isa yaadu Yesuus Kiristoos baay'ee namoota baay'eef galaan turre. Sababiin isaa namuma taraa fakkaata ture. Garuu gooftaadha. Mee ameen jedhame? Garuu gooftaadha. Garuu gooftaa gooftotaati. Garuu mootii moototaati. Garuu waaqa waaqotaati. Garuu hundumaa isa uumeedha. Garuu hundumaa dura isa tureedha. Yesuus Kiristoos nama fakkaatee nama gidduu gaafa bule namaaf galuu dadhabe. Yesuus Kiristoos namaa galuu mul'ata waaqarraati. Namooti dhageessan ameen jedhaa kaasaa. Yesuus Kiristoos singaluu jedhina namaan. Maal akkamitti singalu? Kunoo kana godha mana kee keessatti. Kunoo haadha manaa kee akka godhe. Kunoo abbaa manaa kee akka godhe jettanii hin galuuf hamma inni gashuufitti. Indiddanii hin dhiibinaan jedhan. Hin galuuf Waaqayyootu namaa gasha waa'ee waaqarraa, dhoksaa waaqarraa, mul'ata waaqarraa ta'eessa mul'ate Yesuus Kiristoos kana kan namaa gashu. Waaqayyo abbaa hafuura qulqulluu isa waaqarraatu ija namaa ibsee namaaf gasha Yesuusiin. An tokko namoonni baay'een yeroo itti fudhata Yesuus Kiristoos kana baruun dhugumatti fudhata. Mee dhugumatti fudhataadha maal?
Eenyutu nama galche Yesuusiin? Hafuura Waaqayyooti. Abbaadha. Kana malee hin danda'amu Yesuus namaan galu. Bartootuma hafu baay'ee hin galle iddoo baay'eetti Yesuus kun. Yesuusuma kun wajjin oolanii bulanii, wajjin hojjetanii, wajjin ba'anii, wajjin galanii, hojii aangoo, hojii gurguddaa maqaa Yesuus kanaan hojjetanii Yesuus Kiristoos kun baay'ee hin galleef ture. Isin dinqisiisa. Yohaannis boqonnaa 14 gaafa fudhatanii lakkoofsa tokko kaasaa dubbisaa. Hamma 10tti Yesuus Kiristoos bartoota keessaa namoota isa hubachuu danqaman argitu. Nama Filiiphoos jedhamu tokko Yesuus Kiristoosin akkas jedhe. Yesuus abbaan nu agarsiisi kan kanaachi nu gaati. Yesuus Kiristoos deebiin ni laateeftu sinni ba'a. Yesuus akkasittiin jedhe. Filiiphoos ati amma ammaatti nan barreeyye. Waggaa 3 ji'a 6 wajjin ture nan hubanne ati jedhe. Abbaan na keessa akka jiru ani abbaa keessa buloota koo Waaqayyo sinaa eebbisu sila faarfannaa na faarfachaa turtan. Abbaan na keessa akka jiru ani abbaa keessa akka jiru hin beektu. Namni na arge hundumtu abbaa argeera. Maaloo ameen jedhame? Namni na arge hundumtu jedhe. Namni na arge hundumtu abbaa argeera. Namoonni Yesuusin gaafa argan abbaa arganiiru. Yesuusin gaafa hubatan hafuura qulqulluu hubachuun isaan hin dhibu. Yesuusin hubachuu irratti baay'ee danqamaa turan yeroo Yesuus Kiristoos isaan gidduu deddeebi'aa ture egaa. Kanaaf gaafa inni du'ee du'aa ka'eetti dhufellee bartoonni akkas jedhanidha. Sila yeroo dubbistan dhagahaa turre as yeroo dubbifamu ekeraatu nutti dhufe fakkaata jedhanii. Yesuus ekeraa miti. Maal ameen hin jedhamu kun? Yesuus ekeraa miti. Ekeraatu nutti dhufe fakkaata jedhanii hin sodaatan hin naanidha. Yesuus Kiristoos garuu ekeraa miti. Ekeraa jireenya godhanni. Ekeraa yoo barbaade jireenya godhaan jedhe Yesuus. Ekeraan jedhe. Ekeraan foon hin qabu jedhe. Ekeraan bifa hin qabu jedhe. Ekeraa miti ani. Kottaa na ilaalaa cinaacha koo keessa quba kaa'a. Kottaa na ilaalaa harka koo qaqqabadhaa mismaarri isa hure. Eeboon isa na waraane ilaalaa kana amantan taa'attiin jedhaa ture Yesuus Kiristoos. Namni Yesuus Kiristoosin arge karaa baay'ee Waaqayyo birmadduu isa baaseera. Mee ameen jedhame? Karaa baay'ee birmadduu ba'eera. Waa baay'eetiin birmadduu ba'eera. Yoo biyyi lafaa kaatee uursite, yoo qilleensi ka'ee uurse, yoo diinni ka'ee wal fure, namni abbaa arge, namni Yesuusin hubate ejjennaa isaa beeka. Ilaalcha isaa beeka. Murtoo isaa beeka. Yaada isaa beeka. Eessaa gara eessaa akka deemu beeka. Ejjennoo jalqaba isaaf galma dhuma isaatii beeka. Namni Yesuus Kiristoos hubachuun garuu namni Yesuus Kiristoosin hubachuun yeroo baay'ee garuu yeroo itti fudhata. Waaqayyo dafee kan isinii mul'ate Yesuus Kiristoos kan isinii mul'ate. Ganamaan dafee Yesuus kun naa galeera naa ife. Yesuus Kiristoos kun dafee harka koo qabe warri ittamme warri ganameeffatee Yesuus ganamaan harka keessan qabe galata fidaamee gooftaa kanaaf. Waaqayyo kun guddaa nati. Waaqayyo eebbisaa. Kanaaf Yesuus Kiristoos lafa kanarra yeroo deddeebi'aa ture egaa namoota baay'eedhaaf confusionii ture. Bitaachatti gala waa'insa. Kanaaf Yesuus Kiristoos iddoo tokkotti waa tokko dubbate. Bartootaan akkas jedhe. Namoota warra isaa wajjin deeman iddoo tokkotti akkas jedhe gaafate Yesuus. Namoonni ilma namaa kanaan eenyu jedhu jedhe. Miti. Namoonni ilma namaa kanaan eenyu jedhu. Yesuus Kiristoostu gaaffii gaafate. Eenyudha jedhu ilma namaatiin jedhe. Isin dinqa. Akkuma nama dubbadhee darbe namoonni bara sana keessa jiran waa'ee Yesuus Kiristoosiif bitaachatti galeera. Confusionii guddaa keessa galanii jiru. Kanaaf deebisan irraallee hin argitu. Akkas jedhanidha. Kaan eenyu siin jedhu Musee, kaan Eliyaas, kaan raajicha, kaan namootuma raajota bar tokko turanii darban durii keessa isa tokkotu ka'e siin jedhu. Yesuus Kiristoos akkasittiin jedhe.
itti galagaleetu bartootaan isin immoo eenyu anaan jettu ittiin jedhu. Isinumaafuu isinii galeeraa laata anumti eenyummaamti kuni isinii galeeraa laata isin eenyu jettu ilma namaatiin ittiin jedhe Yesuus. Simoon Phexros jedhamni. Phexros achi keetu maal jedhe jedha ati Masii ilma Waaqayyoo isa jiraataati ittiin jedhe. Amen. Mee isa jiraataati jedhame. Masii duwwaa miti ati. Masii dasi ilma Waaqayyootisi isa jiraataadhasi ittiin jedhe. Maalo amen. Ati Masii duwwaa miti. Ati ilma Waaqayyootisi. Ilma Waaqayyoo duwwaas miti ati. Isa jiraataadhasi ati jedhe. Yesus Kristos Phexrosin akkas jedhe. Yaa Simoon Phexros kana foonniif dhiigni sitti mul'isne hafuura abbaa koo isa waaqarraati jedhe. Yesus Kristosin baruun Yesus Kristosin beekuun har'asi yoonni waaqarraa namatti mul'ise yoonni waaqarraa nama agarsiise yoonni waaqarraa laphee nama banee nama agarsiisedha yoonni waaqarraa hafuurri Waaqayyo abbaa yoonni ija nama banee namaaf ibsedha yoonni nama agarsiise erga nama galee booddee jireenyi namaa kun nama biraadha. Isa fuulduratti nama hangalin hubannaanu Yesuusitti qabnus kan biraa ta'uu danda'a. Yesus Kristos Phexrosin akkas jedhe isa waaqarraa hafuura abbaa kootu kana siif mul'ise malee foon keef dhiiga keen kana hin hubanneetti jedhe. Egaan Yesus Kristos gooftaa ta'uusaa isa jiraataa ta'uusaa ilma Waaqayyoo ta'uusaa aboof gooftummaan qabaachuusaa kana akka beekamuuf baay'ee hin dubbatu ture. Hojii gurguddaa godhu malee akkuma sira dubbadde. Egaan Yesus Kristos erga du'ee du'aa ka'ee booddee jecha namatti tolu tokko jedhe Maatiyoos akka barreessutti. Boqonnaa 20 lakkoofsa 28 ammaattan isin deebisaa jira. Yesus Kristos erga du'ee du'aa ka'ee booddee bartoonni 11tti Galiilaatti lafa Yesus wal agarra jedhetti erga wal arganii booddee isin dinqisiisa bartoonnis dalgatti hin galle lakkoofsa 17 irratti gaafa isa arganii jedha gaafa isa argani gaafa eenyu argan jedhame gaafa Yesuusin arganii jedha hin sagadaniif kan garuu jedha hin mamaniidha namooti isaaniif gale Yesus kun waaqa ta'uusaa gooftaa ta'uusaa kan fudhatanii kan amananii hin sagadaniifi jedha gaaffiin kaafne haasaa biraa keessa nanne waa tokko Yesus Kristos wajjinini daaloogii addaan geggeessine akka arganiin hin gobbifamaniif hin sagadaniifidha warri kan biraan garuu maal godhanidha ammayyuu isa mamaniidha. Maaliif Waaqayyo yoo namaaf gashe malee mamiitu jira Yesus Kristos gooftaa ta'uu masaaf namoota baay'ee keessa illee bara kana mamiitu jira attamitti Yesus gooftaa ta'a attamitti gooftummaan Yesus Kristos kanaaf bifa adda addaatiin pruuvii gochuu barbaadu Yesus Kristosin eenyumtillee pruuvii gochuu hin danda'u inni gooftaa waaqarraa dhufeedha inni mootii moototaati kanaaf hin sagadaniifi ittiin jedha isaa booda Yesus Kristos waan inni dubbate lakkoofsa 18 irra jiru sananii dubbachuu barbaada. Lakkoofsa 18 irratti Yesus Kristos waan jabaa tokko dubbate innis maaliidha bartoota kanaanii Yesus akkas jedhee jira nan dubbisaa sagalee sana Yesus immoo gara isaaniitti dhiyaatee gooftummaan hundinuu waaqarratti lafarrattis anaaf kennameera. Gooftummaan hundumtu waaqarratti lafarratti amma anaaf kennameera jedha Yesus. Mee ameen jedhame? Mee gooftummaan hundinuu dha ol kaasaati. Waaqarratti jedhame lafarratti jedhame
gooftaadhaaf kennameera dhaabul kaasaatiin. Isa du'a moo'ee ka'e Iyesuus akka siree bartootatti dubbate amma jedhe ani gooftaadha. Gooftummaa kana kan naa kenne Waaqayyoodha. Abbaa kooti. Gooftummaan koo immoo gartokkee mitiitiin jedhe. Gartokkee beektu? Waaqa irratti hojjetee lafa irratti hojjechuu isa dandeenye miti. Lafa irratti hojjetee isa waaqa irratti hojjechuu dadhabu miti. Waaqa irrattis lafa irrattis aboof gooftummaan naaf kenname kun jiraataadha jedhe. Ameen. Yesus Kristos lafa irrattis aboodhaan jira, waaqa irrattis aboodhaan jira. Yesus Kristos waaqa irratti lafa irratti aboo kanaanitu saba isaa tajaajila. Saba isaa wajjin jira. Saba isaa wajjin naabata. Yesuusi waan guddaa tokko irraa baranna. Abooniif gooftummaan waaqa irratti lafa irratti naaf kennameera erga jedhe booda aboo kana qobaasaa Yesus Kristos ofumarra kaa'ee ittiin hin biddiiqne. Ageessaniitu. Aboo kana Yesus Kristos ijoollee isaatiif hire. Ijoollee isaaf immoo aboo laate Yesus. Hidhuu akka danda'aniif, hiikuu akka danda'aniif maqaa isaatiin hojii gurguddaa inni hojjechuu akka danda'aniif ani aboo kana